لكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. Diinii nu filte Islaamummaa eeganuu guutte karaa hundumaa. Karaa isaa qabannu tolla meeqa Rabbiin faarsinaa, meeqa Rabbiin faarsinaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota fi hordoftoota TV Islaamaa, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha. Tun sagantaa teessan tan torbaanitti guyyaa Jimmataa sa'aa tanarraa eegaluudhaan sa'aa takkaa fi daqiiqaa muraasaaf isinii dabartuu sagantaa gaafii fi deebisaa barnoota Islaamaati. Sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaati. Sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaa ammarraa kaasuudhaan tan isinii dhiyaatu taha. Obboleeyyan kiyya, obboleeyyan Islaamaa, warreen sagantaa tana torbaan kutee eeggachaa turtan, dhimma wahiitiif sagantaa tana torbaan kutee guyyaa Jimmataa ta Quraanaatii waliin isiniif dabarsuu hin dandeenye dhiifama nuu godhaa. Haajatu na mudatee sagantaa tana isiniif dabarsuu hin dandeenye. Insha Allah, har'a immoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa torbaan naanneessee istiidiyootti walitti nu qabee jira. Anis ammarraa eegaluudhaan sagantaa tanaaf waan barbaachisan hunda qopheeffachuudhaan istiidiyoottiin argama. Ammarraa eegallee akkuma duraan wal barsiisnetti sagantaa tana jalqabarraa kaasnee hanga dhumasiititti oofna. Obboleeyyan kiyya, daawwattoonni TV Islaamaa, warreen sagantaa tana daawwachuu barbaaddan, peejii TV Islaamaa like godhuun sagantaan tun suduudhaan isin bira geesse. Akkasuma warreen yuutuubiin nu jala deemtan, chaanala TV Islaamaa yuutuubii irratti yoo subscribe gootan, yeroo hunda sagantaan tun suduudhaan kan isin bira geessu ta'uusiiti isinitti himnaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya, guyyaan har'aa guyyaa addaati. Guyyaa kana keessatti akkuma duraan wal barsiisne qophiilee gaafiilee guyyaa kanaaf barbaachisan hanga tahee qabannee dhihaannee jira. Akkuma duraaniititti warreen sagantaa tanarratti hirmaattanii wal dorgomuu barbaaddan, bilbila harka kiyya kana biratti argaa jirtan kana moobaayila teessan keessatti save godhachuudhaan bilbila kanaan bilbiltanii nu qunnamuu ni dandeessan. Warreen sagantaa tanarratti hirmaachuu barbaannaa, sagantaa Quraanaati irratti hirmaachuu barbaannaa jettanii, gara peejii TV Islaamaatiin akkasuma peejii dhuunfaa kiyyaatiin yeroo hedduu dhuftanii sagantaa tanarratti qooda fudhachuu barbaaduu keessan nu ibsaa jirtan hundinuu, warreen sagantaa tanarratti qooda fudhachuu barbaaddu, karaan biraa karaa nuti itti nama keessummeessinu hin jiru. Bilbiluma kana save godhattanii yeroo namni wal jalaa bahe fuuldura wal duraa wal duubaan irratti hirmaachuu taati jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warreen amma maaliin bilbilan, akkamitti sagantaa tanarraa qooda fudhatan jettanii koomantii irratti barreeffamoota hedduu dhedheeroo fi akkasuma nama gaafataniif rakkitan, nama gaafachuun barbaachisu. Bilbilli iskiriina irratti isiniif maxxanfame jalqaba sagantaatirraa hanga xumura sagantaa tanaati irratti achirra isiniif ta'a. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, haala kanaan sagantaa tanatti dabalamtanii sagantaa tanarraa qooda fudhachuu ni dandeessan isiniin jecha qophii guyyaa har'aatitti deemna. Akkuma sagantaa tana keessatti oofaa turre, sagantaan tun sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaati. Sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaa tana keessatti murni garagaraa nam lama lama ta'uudhaan wal duraa duubaan eega bilbilanii walirratti argaman booda, gaafiilee asii istiidiyoo isaaniif dhihaattu gaafiilee san deebisaa kannanii irratti wal dorgoman. Gaafii isaan irratti wal dorgoman san deebisaa sirrii fi deebisaa isaan dogongoran itti himuudhaanii murna san gaggeessine murna biraa simannaa jechuudha. Torbaan dabree sagantaan tun hin turre. Torbaan san dura barnoota siiraatirraa oofaa turre. Siiraa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, hijiraa Habashaa ta lammaffaatirraan gad buune. Eega qoqqobbii ummanni Qureeshii Rasuulaa fi sallallahu alaihi wasallam warra isaa Banuu Haashimii fi ummata isaaniitirra keeyse san waliin laallee turre. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo adeerri isaa bira dhaabbatee isa gargaaruu itti fuufu. Yeroo adeerri isaa dhiibbaa uummata Qureeshii irraa isa tuyxu hunda dura dhaabbatee Rasuula gargaaru, uummanni Qureeshii waan adeerri isaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam dabarsee isaaniif kennuu dideef jecha walii galanii Banii Haashim Muhammad qofa osoo hin tahin shanyuma isaa guutuu, ibidda isaa shanyii Banuu Haashim Qureeshii keessaa kophatti achi baasanii, irraan binnu, ittiin gurgurru, beelli asitti isaan haa fixu jechuudhaan gara jabeenya isaaniitiin waan san irratti raawwatanii jechuudha. Rasuulli Rabbii fi maatiin isaa waggaa 3 guutuu waan nyaatanii fi waan dhuganiin rakkachuudhaan, hanga Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam muka baala mukaa nyaatan takkatti geenii jechuudha. Qoqqobbiin isaanirratti gaggeeffamte san. Akkasi obboleeyyan keenya, bilbilaa jira. Salaamu alaikum warri sararra jirtan, dhiifama obboleeyyan, har'a oluma seenuun namni dhufe inshaalla sagaleen qaceelloon naa dhagahamutti hin jirtu. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, jazaakillahu khayran ukhtii, sagalee nama tokkootiin. أي مريم كمال jedhama Makkarra. Maryam Kamaal. أيوة، Makkarra. Namni lammaffaa ta'u. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maqaan kee eenyu, ukhtii? ألو. Warri teeknishaanaa sagaleen isaanii hedduu fagoon irraa jirti. Yoo sagaleen istiidiyoo irraa taate sagalee isii osoo itti nu idaatan gaariidha. Hello, ukhti. Hello. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleettii tiyya, sagalee tee ol fuudhi, maqaa keetii fi bakka irraa bilbiltu naa himi ati ta lammaffaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maqaan kiyya Suwayba Alii Jedhama, Saudi Arabiyaa Riyaadharraa. Sagaleen tiyya isin lamaanuu isiniif dhagahamti? Sagaleen tiyya isiniif dhagahamti? Wallahi sagaleen garuu nama fagoo irraa dubbatu natti dhagahama, garuu nama dhagahama fagoo irraa dubbatu. Nama fagoo irraa dubbatu ta isaaniitis nama fagoo irraa dubbatu na fakkaatti. Inshaallah sagaleelee san wal nuu qixxeessaatuma haala wal dhageenyuun sagantaa tana itti fufna. Maryam, na dhageessaa? Hello? Hello, Maryam. Hello. Nin dhaga, Ustaaz. Maryam, sagalee tee humaa takka dhagayutti hin jiran. Sagaleen tee hedduu narraa fagoo jirti. Garuu sagalee keessan dhagaatii jiran. Inshaallah hanga sagalee wal qixxooytu obboleeyyan keenya kanaas hafuura baafachiisa. Baarakallahu fiikum. Anumaatu sagantaa siraa qabanne oofaa sagalee isaanii walumaa galahu. Sagaleen kiyya dhaga'amu? Suheybaadhaati. Eewa. Suheybaa, sagalee teeniin dhageetta, obboleeytii si cinaa jirtu tana teetilleen hedduu dilasii miti, sagalee rakkina qabaan isaarra. Allah. Lallabuutu waan jira yawa. Ayyee. Ayyee, teenii dhageemti. Maryam. Hello. Hello. Hayyee, inshallah. Hello. Alo, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sagaleen istiidiyoo irraa fakkaatti, dhiifama inshaallah. Warra bilbila hanga sagalee wal qixxooytu bilbila dhiisa, inshaallah anumaa itti fuufa. Akkasi obboleeyyan keenya, rakkina sagaleetiif dhiifama isin gaafachaa, haala saniin ture qoqqobbii Rasuularra kaayyamtee, Rasuulaa fi maatii isaaniitirra kaayyamteerraa bal'inaan haasawa turre. Qoqqobbiin san hijiraa bara 7ffaatirraa eegaluudhaan hanga bara 10ffaa waggaa 3f irra turte. Rasuulli Rabbiitii fi sallallahu alaihi wasallam maatiin isaanii Haalaan qoqqobbii isaanirra keeyyamte san keessatti rakkoo hangana hin ja'amne qunnamuu turanii waa'ee qoqqobbii gaafii sadeen saniin jalaa baane. Murna lammaffaa immoo gaafiin isaan gaafatamanii turan waa'ee hijiraa lammaffaa tan gara biyya Habashaatitti taatee irraa wal haasoyne turre. Sahaabonni Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rasuulli ergamee osoo gara Madiinaatitti hin baqatin dura yeroo lama wal duraa duubaan sahaabonni Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam gara biyya Habashaatitti baqatanii jechuudha. Yeroo jalqabaa bara shanaffaa keessa sahaabonni Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rasuula rakkoon itti heddummachuun akkasuma uummanni Qureeshii yeroo Rasuula faamiliin isaanii cinaa dhaabbattee isaan gargaartu sahaabota dadhabbii qaban warreen akka gabraatitti isaan tajaajilanii fi sahaabota shanyii gurguddoo irraa hin tahin nama isaanirraa dhorku kan hin qabaatin irra dhiibbaa hangana hin ja'amne irra geessaa kaanis ajjeesaa kaanis dararaa waan turaniif Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam اذهبوا إلى الحبشة فإن فيها ملكا لا يظلم عنده أحد جانين. يا صحاباتي غرب يا حبشة غدانا بيا حبشة تنخيسا موتي نمني توكوه biratti hin miidhamne jira jechuun sahaabonni isaa akka gara biyya Habashaa baqatan taasisee jechuu. Baqatana booda sahaabonni Rasuula Rabbii kan achi turanis jiraachuu waliin haasoyne turre. San hijiraa marraa tokkoffaati. Hijiraan lammaffaa immoo sababa isiin itti taate ummanni Qureeshii yeroo wal tahee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam da'waa irraa dhaabbachuu diduun isaan aarsite yeroo baay'inaan ummanni islaamummaatti seenuu eegalan yeroo adeerri Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Rasuula bira dhaabbatee gargaarsa isaa itti fuufuuf aaranii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra qoqqobbii tana gizee kaayan yeroo Rasuulli Rabbii maatii isaa wajjiin rakkatee waan ifii fi maatiin isaatu nyaatan dhabanitti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam rakkoo nu mudatte tana keessaa bahuudhaaf isin hayyama qabdanii ammallee gara biyya Habashaatitti baqadhaa jechuudhaan sahaabota isaa yeroo lammaffaatiif gara biyya Habashaa gad erge jechuudha. Marraa tana namni sahaabota isaa wajjin jiru ilma adeera isaa Jacfar ibnu Abi Xaalib radiyallahu anhu isaatu sahaabota baay'inaan nama 84 tahan wajjin gara biyya Habashaatitti baqatee jechuudha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam eega amata sadii qoqqobbii san keessa ture qoqqobbiin san irraa kaate Jacfar ibnu Abi Xaalib yeroo namoota 84 kanaa wajjin gara biyya Habashaatitti baqatan akkuma isaan achi gahaniin ummanni Qureeshii rakkoo hangana hin ja'amne irratti gaggeessaa turan baqa isaanii boodallee jalaan hafne jechuudha. Ammallee sahaabota Rasuulaatii fi Islaamummaa babal'ina dhorkuuf jecha biyya Habashaa sanitti jile erganii sahaabota achitti baqate san if booda deebisuuf dhiibbaa hangana hin ja'amne irratti godhuu eegalanii jechuudha. Yeroo Jaafar ibnu Abi Xaalibii fi sahaabonni kun biyya Habashaa marsaa lammaffaatiif dhaqan ummanni Qureeshii Amru ibnu Alcaasii fi Ammaarat ibnu Alwaliid itti erguudhaan Malik Najjaashiif akka hadiyyaa gurguddoo geessanii Malik Najjaashii kana kijibaas itti himanii ummata gara Habashaa baqate kana if booda akka deebisaniif ummata san erganii jechuudha. Yeroo Amru ibnu Alcaas biyya Habashaa gahee Najjaashii bira dhaqee ummanni kun sababa isaan asitti sitti baqataniif ni beeytaahi je'ee ummata kanarratti dhiibbaa godhuu eegalee jechuudha. Ummata kanarratti dhiibbaa hangana hin ja'amne yeroo godhu عمرو بن العاص وقال للنجاشي عمرو بن العاص نجاش أكي جئين أيها الملك يا موتي قد دخل في بلادك غلمان منا سفهاء بيتي تنجيا تنخيسا جولين لفبلسيتو تاتي تنمت قريشي ترى تاتي دفتي سينتي جرتي فارقوا دين قومهم جولي دين أبا إساني دين أمة إساني ترى فقاتني جتشون نجاشي أمة بكتي خنا مالف أكا بكتني إسان غربية حبشا خنا دفن. Itti himuu eegalan Ammaar ibn Waliidii fi Amr ibn Al-Caas. وابتدعوا دينا لا نعرفه نحن ولا أنت. يا نجاشي أمني سبكة خن بيتين خيسة دين في أتلي معلومة سام بين دين هاري توكو في دني بيتين خيسة ننكني. وقد بعثنا إليك فيهم أشراف قومهم من أبناء أعمامهم وعشيرتهم لتردهم عليهم. يا نجاشي نتي أبوتي إساني ماتيلي إساني غرغدو hayyoota isaaniitu gara keetitti nu ergee ijoollee lafa balleessitee akkanumatti bilaashitti kaatee gara kee baqatte kana akkanutti kannitee if booda deebisnuuf ummanni isaanii gurguddoon abboottiin isaanii adeerran isaanii abboottiin gurguddoon gara kee nu erganii. فقال له النجاشي نجاشين ربي سبحانه وتعالى دلقا إسا خيري إراها جالته عمرو بن العاص نكجي لا أسلمهم حتى أدعوهم وأسألهم. يا عمرو بن العاص أن أمتخنا أكنمت دبرسي إسني فين كنو هنغان أمتخنا يامي وان إسن إراها سويتنتنا إسان اللي قافدي إراقل كل فدوتي أمتخنا دبرسي إسني هنكنو جتشودان عمرو بن العاص نجاشين إفبود ديبسي جتشو. فلما دعاهم وسعلهم eegasiin booda Najjaashiin ergamtoota Amr ibn al-Caasii fi sahaabota rasuula rabbii kan rakkoo dheefa biyya Habashaatitti godaanan kana if biratti yaamsisee bakka ifii jirutti. Eega yaamsiseen booda ni gaafate waan isaaniin jedhan maaliif gara keenyatti baqattanii diina akkamiitiin fiddanii dhuftanii jedhanii gizee isaan gaafatan. Qaala lahu Jacfar ibnu Abi Xaalib, Jacfar ibnu Abi Xaalib sahaabtichi beekamaan guddaan san ilmi adeera rasuula rabbii sallallahu alayhi wasallam Najjaashiin ni jee أيها الملك يا موتيتشا كنا أهل جاهلية نعبد الأصنام نتي أمتا دكنا خيسة تري همان بينو وان قبروا في وان إسنو اللي أدانهم بينو جاهلي ما خيسة تري وان نتي قبروا أمة سنم قبروا تري ونأكل الميتة أمة بختي ناتو تكانوا وان دوتي ناتو تري ونأتي الفواحشة أمة ركو هنغنن جأمني لفر في ديدتشي تنبليسو تري ونقطع الأرحام أمة يرو جاهلي ما تنخيسة رحيم إفيت اللي مري دويدا غرا ولتي تهي جراتو تري ونسيء الجوارة أكسما أمة أولا سانيتي تهمتو دلقو ورين أولا سانيتي فنجين كننه ورين أولا ساني خبنه ورين أولا ساني هرارسو تري زمن جاهلي ما خيسة ويأكل القوي من الضعيف نتي أمتا يرو جاهلي ما خيسة جرو هم نكباتان كينيا أدبا خينيا زلمي وان إنك أبو إرانيات تري ندقي يا موتي خننا جانين ويأكل القوي من الضعيف زمن جاهلي ما خيسة ور أنقون خين ورين هم نكبن ورين مكاكبن ورين غرغدون مسكين ظلمني أمتهم ننكبن إراوانياتا تري حتى بعث الله إلينا رسولا منا هنگ رب سبحانه وتعالى إرجما إفي خنراته نتي إرجتتي نعرف نصبه خنتي سب إسابينو خنشني إسابينو خمالما إسابينو وصدقه خدقا إسابينو وأمانته أكسما دقدبتا إسا أكسما أمنمما إسابينو وعفافه خبجما سا افتيسو إسا نما بينو هنگ ربي نتي إرجتي نتي أمة أكنا خنا تري زمن جاهلي ما خيسة دكنا هنگنا جأمن خنا خيسة تري يا نجاشي جهين أكنتي إبسو في الجراجة جعفر بن أبي طالبيتو جتش أما دبن خنا هنداه عمرو بن العاصف إبسا جتشو. فدعانا لتوحيد الله نمتج ربي سبحانه وتعالى نتي إرجخوني توحيد ربي تتنيامي توكيشما ربي تتنيامي وألا نشرك به شيئا أكنت ربي تيوان تكله نجبر نؤججي ونخلع ما كنا نعبد من الأصنام أكوان دران جبرو ترى صنم الرا تكوان في هركة خينيان تلفن الرا بكاني ربي توكيشا إنججيرم نخلمنتهين توكيشا سن. Akka gabbarrutti nu ajaje. وأمرنا بصدق الحديث. نمتيش ربي نتي إرجع النبي محمد صلى الله عليه وسلم يرو دبنو أكا دوغا دبنو نو أججي. وصلة الرحم أكا سما أكا فرخي نمت تنفنو أكا رحم خي نمت تنفنو نو أججي. والكف عن المحاربة والدماء أكا حركة خينا لولافي ديغا وليد أنجلاس الرافدنو نو أججي. ونهانا عن الفواحش بديلة أدى أدى تنتي زمن جاهلي ما خيسا اتين بكم نرى نوركي. وقول الزور أكسما رقاخي جبان ما بهورا نوركي. وأكل مال اليتيم أكا هوري يتيمة سامني هنيان إرانو دوركي. وأمرنا بالصلاة نمني صلاة أكا سلاني ربي خينيتي دهانون أججي. والصيام أكا صومنون أججي. والزكاة والحج جئتي أركان إسلاما خنقوتو إرتي كرئيجتو. فآمنا به وصدقناه. يا نجاشي نتنما خنا اتي آمنيتي رقوم سنيه جئتي. جعفر بن أبي طالب أكستي نجاشي فوان كان هندهمي سببا خنان نجاشين أسر أبتشودان أمة صحابوتا خنا dabarsee kan didaa jechuun eega gorsa bareedaa kana isaanirraa dhagahe. Achi booda Amru ibn al-Aasis nama faxina waan taheef jecha nama faxinummaa isaatiin beekamu waan taheef jecha yaa Najjaashii eega akkana jedhan ummanni kun ummata diin nasaaraa ka'ati qabdu kiristiyaanitii tana diin nasaaraa ka'ati qabdu kana ummata khilaafuu ummata Ciisattiin amannee ummata Maryam irratti kijiba kaayuu ummata Maryam xiqqeessuu je'anii Amru ibn al-Aas itti hima. Yeroo kana Jaafar ibn Abi Taalib radiyallahu anhu Najjaashiif Qur'aana irraa akka Nabi Ciisaan kabajamaa tahe ruuxun min cindi Illaahi subhaanahu wa ta'aala akka tahe haati isaatiis akka Qur'aana keeysatti Rabbi subhaanahu wa ta'aala maqaa isiitiin suuraa guutuu buuse itti himuudhaan Najjaashiin sababuma kanaan amantiillee qabatee amantii islaamaati irratti jiraatee sahaabota kanallee if biratti qabuusaati torbaan dabree dubbannee jechuu. Obboleeyyan keenya dhiifama naa godha. Sagantaan sagantaa dacwaatii miti. Sagalee wal dhagayuu dinnaaniin eega wal jeeynu je'ee sagaleen teessaniis naan dhagayamtu ta istuudiyootii sirritti naan dhagayamtu tanaafuu dubbii itti fuufe yoo warri onlaayinii irra jiraatu sagalee tiyya ta'aniin eega bilbiltanii sirritti na dhageessan yoo warri istuudiyoo jirtanii sagalee teessan sirritti dhagayee nama isinirraa keessummeesse ammallee sagalee teessan sirritti dhagayuutti hin jiru warri istuudiyoo tanaafuu waan isin jettaniis hin dhagayuu waan warri gaafii fi deebisaa irratti hirmaachuuf dhufan jedhaniis hin dhageeni tanaafiin addaan muree daawwatti fufee ammallee sagalee teessan dhagayuutti hin jiru. Sagaleen teessan mummuramteen na bira dhufti sagalee teessan sirritti hin dhagayu maal akkanaan jechuu jirtanuu naan galtu tanaafiin daawwatti fufee ammallee yoo sagalee wal qixxaachuu didde hanga xumura sagantaa tanaatitti waanuma wal barsiisne tanarraa wal yaadachiisaa. Insha Allah gara sagantaa teenyaa tabiraatitti dabarraa jechuu. Baarakallahu fiikum. Obboleeyyan kiyya obboleeyyan islaamaa hordoftoota wal dorgommii barnoota islaamaa kanneen sagantaa tanarraa qooda fudhachuuf bilbilaa jirtan waan rakkinaan hangana amma jee kana jira kanaafuu nu of kolchaa isiniin jenna sagalee teessan sirri dhagahee isin keessummeessuu dhabuu kiyyaaf teknishaanonni wal qixxeessuu jiranii insha Allah gaafa wal qixxaate sagaleen akkasitti ittiin dabarraa jechuu. Baarakallahu fiikum. Ergasii gaa obboleeyyan islaamaa haala kanaan khadiinni islaamaa cinqii hanganan je'amne keessa dabaree nu ga'e jechuu. Diin nuti arra miilaan irra deemaa jirru diin nuti xiqqeessinee sablisnee humaa nutti hin fakkaanne diin nuti osoon tumamin osoon arrabsamin osoo cinqiin takkailleenuu nu hin mudatin diin kun haala kanaan nu ga'u jira jechuu. Kanaaf obboleeyyan islaamaa nutiin kun hangam takka raahaa keessatti rabbii keenya gabbaruu jirra. Sahaabonni rasuula rabbii sallallahu alayhi wasallam ganama jalqaba kalimaa shahaadatayni oowwituu qulqulluu rabbiin ergama isaatitti buuse san Ergamaa isaatirraa waasixaa takkaan malee isa dura ta'anii fudhatan san rakkoo isaan qunnamuu turaniitu dila kana ture jechuu. Rakkoon sahaabootaa himamteen dhumtu. Rakkoon sahaabonni diin kana nuun gayuu irratti mudatan. Rakkoon akkasuma rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo da'awaa godhuu mudachaa ture rakkoo hanganatti himanii keessaa bahanii miti jechuu. Sababaan irraa haasoyne ummanni Qureeshii maalii fi filatanii Amru ibn al-Caas Najaashii biratti ergan waan jetturraa walii dubbachuu turre torbaan kute. Sababni ummanni Qureeshii Amru ibn al-Caas filatanii gara Najaashiititti isa erganiif sababaa Amru ibn al-Caas kun biiznasa takkaanuu naggada jabaadha Najaashii waliin qaba, walitti dhufeenya guddaadha Najaashii waliin qaba, saahibummaa cimtuudha Najaashii wajjiin qaba. Ammallee Amru ibn al-Caas kun nama hayyuu, nama jawaami'ul kalim jecha tokkoon waa hedduu ibsuu danda'u, nama hayyummaa qabu, nama xikmaa qabu waan ta'eef jecha namni kun Najaashii amansiisee warreen nurraa baqatee biyya san dhaqee diin isaanii kana babal'isaa jiru. Achi dhaqanii maqaa nu arrabsan, ummata keenyaatu akkana cinqee nu baase jedhanii maqaa nu arrabsan kana if booda deebisiidhaaf ummanni Najaashii Amru ibn al-Caasii fi Ammaaratu ibn al-Waliid kagaafa kaan Qureeshiin qabdee Abii Xaalibi fiddee isa kana fudhadhu ilma godhii guddifadhu, Nabi Muhammad immoo sallallahu alaihi wasallam nukkanne dubbii isaa dadhabne ofirraa ajjeesnee hafuura baafannaa ati immoo kana fudhadhu jeensan waliin tahuudhaan Najaashii bira dhaqanii jechuu. Najaashiin kana hubachuudhaan yeroo Jaafar ibn Abi Xaalib jecha bareedaan nama dubbadhee kana jecha Jaafar ibn Abi Xaalib yeroo san dubbate nuti zamana jaahiliyyummaa keessa akkana turre, rakkoo tanaan nu mudate, tana taane, akkana taane, akkana taane jee rakkoolee dhibba meeqa akkasitti itti gattarreessee eega immoo rakkoo tana keessaa rabbiin haala keenya laalee ergamaa nurraa tahe ka isa beeynu, ka inni nu beeku, ka sanyii isaa beeynu, ka maalummaa isaa beeynu, ka dhuga dubbatummaa isaa beeynu, ka kabajaa isaa beeynu, ka iftiisaa rabbii isatiisaa tahuu beeynu, ka osoo hin ergaminuu hawaasa keessatti as-saadiqul amiin ja'amuun beekamu kana rabbiin nutti erge. Inni kun gara rabbiin nu yaame, tawhiidan nu yaame, lola dhiisaa jehe, rahima keessan maxxanfadhaa nuun jehe, ollaa keessanitti tola oolaa nuun jehe, sadaqadhaa, rakkataa gargaaraa, wal bira dhaabbadhaa, dhiiga walii gadi hin naqinaa nuun jehe. Inni kun diinitti nu yaame. Saniif diin sanama gabbaruu, dhagaa gabbaruu, timira harka keenyaan tolchine gaafa beeloyne nyaachaa, gaafa immoo garaan nu quufe timiruma san gabbaruurraa rabbi tokkicha akka gabbarru namni kun nu ajajee isa qeeballee isa jala deemne. Maaliif isa jala deemtan jechuudhaan qoomiin teenya balaa hangana hin ja'amne nu buuste, qabaataa keenya nu keessaa dhiiste, rakkataa ajjeesanii, nama fira guddaa hin qabne ajjeesanii fixanii, nama kaan immoo rakkoo hangana hin ja'amne irra geessanii jiruu teenyaaf waan sodaanneef lubbuu teenya tiiffachuuf gara keetitti baqannee jechuudhaan haala saniin ummanni kuni Najaashiif ibsan. Najaashiin immoo haala kanaanii islaamummaallee qeebalee jechuu. Najaashiin islaamummaa qeebale. Gaafa Jaafar ibn Abi Xaalib akkanatti irra qara'u waan san booda sila gaafii fi deebisaa guyyaa arraa qopheessuu deemnu tana keessa jirti. Haala saniin obboleeyyan islaamaa kani rakkoon hangana hin ja'amne rasuularra gahuu turte jechuu. خروج النبي صلى الله عليه وسلم من الحصار. رسول ربي صلى الله عليه وسلم حال خميني ركو ققبي إسان الرخايم تسن كيسابه في السنة العاشرة من النبوة. رسول ربي صلى الله عليه وسلم إرقمي بركو نفارتي اتفق خمسة من أشراف قريش نمنشن ورين غرغدان قريشي وليقلتي تكا قراني جتشو فنقضوا الصحيفة وليقلتين أمن قريشي شنن قران كن ورقا قاف درا أمت سدي درا رسول إرقامي وقا تربا ققبي الرخايني كعبا خيستي متنسنسن ركو أجائبا خيس جراني ومتى خنا ركنتم فرمو قبل جتشو أولت دفني ورقا كعبا خيستي متنسنسن cicciranii darbuu irratti waliif galanii jechuu. Mee ummanni kun eenyu faadha? وكان أول من تكلم منهم زهير. إسان الرا نمني جلقبا دبتي نما زهير جامو ورين غرغدا قريشي تراجچو. فقال إني خني جئ يا أهل مكة يا أمة مكة أنأكل الطعام سنتين خنينا ونلبس الثياب سنتين كن أفنا وبنو هاشم والمطلب هلكا لا يبيعون ولا يبتاعون. حال أمني بنو هاشم في بنو مطلب ركتني وانت تك إساني تنقرقرمني الراهي سنبتني حالا كنا خنان خنيسان ركتني وان أفتن دبني وان دقن دبني وان نياتن دبني ركون هنغنا أمتما نرى قريشي راته خن ibidda biraa rakkoon hanganaatun irra geesse nuti rakkoo tana keessatti isaan dhiisnee ofii keenyaa nyaannee ofii keenyaa dhuynee jireenya gaarii jiraannaahii ja'aniiti wal mareetanii jechuu. والله لا أقعد حتى تشق هذه الصحيفة الظالمة القاطعة. زهير كن أكيجي ورشنان سنكيسا خته والله أني إسي وجين تأيهن هاتاو هنگا ورقان ظلمين أدمرتون شني أدفجيستون أدنمك قودونتون قبوتي تشرمتوتي أني إسي وجين تأي وان تكلي إن هاساهو وجي. فأيد قوله أربعة الباقون. إيجا إن أكن جهة مرتيسا جل مري اتهيم بودا ورين أفران حفنيس جتش إسا خنان ولي هاي ورقان تنشرمته بنو هاشمي في بنو عبد المطلب ركو تنخيسا هاباني جتشون إرتي وليقلن. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم ومن معه من الحصار. رسول ربي صلى الله عليه وسلم نجا في رحمن ربي سر هاجراته إسا في وري إسا وجين ترن اللين قوقبي ظلمي تشني الدخوتو تاتي تنخيسا أمتسني بعد أن مكثوا في الشعب قريبا من 3 سنوات. إيغا ركو سني قيسا أمت سديف ركو هنغن جام ندمات رمبودا ركو سن كيسا بهنيجو لا يصل إليهم شيء. غاف ركو سن كيسا تري واني تكلين خيساني تجي سنتاني من الطعام إلا خفية نياترا وان خفيفة تكو تكتغرا إسانيتو بيلا إرادف قولون دندني ملي حتى أكلوا ورق الشجر هنگ بالا مخانية تكتي. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم رسول ربي صلى الله عليه وسلم جاء في رحمن إرها جراتو نته قد أخبر أن الأرض رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكا أوسو إسانو دكاني كعبة خيسا وركاسا هنچچرني رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكا وركاسا نتچچرمته ربي سبحانه وتعالى إسا بيسيسه أمة إسا وجنجر اللي هميجو. فلما نزلتها قريش ليمزقوها قاف أمني قريش دكاني كعبة خيسا سيناني وركاسا تشرف قبوسا وجدوها كما أخبر. أكما رسول ربي صلى الله عليه وسلم إساني فهمه سن تاتي ملتي. إيغا رسول ربي صلى الله عليه وسلم قبي تنخيسا بهن وفد نجران أما ديليجيتي تكانو جل أدى أدى ولتكابا مرنا رسول ربي برد فني دين الرابرچا أمنتيلي خيرافورة تاني جتو. مي قنخيسا وفد نجران ديليجيشن تكانو جيلا أمة نجران الرا رسولتي دفلا لا جتو. في السنة العاشرة رسول ربي صلى الله عليه وسلم إرقمي برا كرنفاتي وفد عليه وفد من نصارى نجران جل توكو خن أمة نجران الرا أمة كريستيانا بي نجران الرا ته جرى رسول صلى الله عليه وسلم دفني جتو. بلغهم خبره من مهاجر الحبشة دبين إرقموا رسول صلى الله عليه وسلم خن أمة نجران كان برجيسه أمة جرى حبشة تبقته أولي قد مراهي إسان جيسه أك رسول توكو بيمكا خيستي ربي برا إرقمه دين هاري إسان قبان كمنين اتقدفه حال سنين هبتني جتو. وكانوا 20 رجلا إسان ننسن نما ديرا نما ديدم تراني. يرو رسول ربي صلى الله عليه وسلم برا دفن. فقرأ عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن فآمنوا كلهم. رسول ربي صلى الله عليه وسلم قرآن إرتي كره أمة نصارى نجران الرسول ربي ترتي دفن واني إسان دفنف وان أمني أوديسوسن دوغا موخجبا دوغا رسول ربي راته إرقمي مكة تنخيس جرا جهانيتي حواس إساني ترى بكبواني دبيتنا أدبافتشوف دفن قاف رسول ربي برا دفن يرو رسول ربي صلى الله عليه وسلم قرآن بريدا ربي الرئيس الرتي سن اتكرو ومن خنف كبودة دبه يرو دعوة اتقرو أمنني إسان هندي إسان دي دمنو إسلام ما فرتني جتشو إيغا سيمبودا فوبخهم أبو جعل على إسلامهم. إيغا إسان أمنتي إسلاما تنفرة بودا أبو جهل لعنة الله عليه أبارس ربي رت هاجراتو جرخنا دور دابته متى إسان أو بسجتشو يا جران إسن أمنوا في الدف ومن خيسا ون أستي إسن إرقتيف أكا إسن دفتني قرباء دانو قوقودو جروخنا خدين نتي نتنبين نفدي خنو وان ميكا جيغا رسولاس الربسا أمتا خنتي همي متى إساني غرقل جتشو إسن أمن خيسان خيسن أرقتيف تكين أكناتي فيمت نمن بين قيومة تقو دفتني وان إني جو الراكي بلتني amantii abbootiin teessan bara meeqa irra turte dhiistanii amantii haaree gurbaa kanarraa qabattanii isin ummata akkamii jechuudhaan Abuu Jahal isaan dura dhaabbatee rakkoo isaan naqe jechuu. Faqaaluu lahu ummanni ummata ajaa'ibaati. Abuu Jahal ifirraa dhoorkan akki jaaniin lakum maa antum calayhi yaa gurba mataa nun hawwisinii isiniis wanti isiniif taate isiniif haa jiraattu diin keessan namni isinirraa tuqe hin jiru waan haasoytan tana atummaan qabadhu walanaa makhtarnaahu nutiifis waanuma nuti filannee jira dirqama hin jiru isiniis waan itti amantan san qabadha nutillee waanuma filannee ifin maxxansine tana qabannaa jahanii itti himan jechuu. Najraan tuni biyya baladun beyna makkatii wal yaman biyya jidduu makkaatii fi yaman jidduu jirturraahi ummanni kun itti dhufanii jechuu. Faqaala lahum gizee ummanni kanaa amanuu Abuu Jahal arke ummata kanaan akki jehuun maa ra'aynaa rakban axmaqa minkum yaa ummata akka keeysanii gowwa ummata akka keeysanii jallato wallahi an ummata akka keeysanii surrii hin qabne ummata akka keeysanii numaahuu hin arkine arsalakum qawmukum ummanni keeysan ka isin ergataniif تعلمون خبر هذا الرجل فصبأتم أكا دبي تكانو وري غربا أما نتي راها سو جروخانا بيتني إسنمو دوغون غورتني قرار راميتني جهد ركو خيس إسان نجيجو. فقالوا سلام عليكم لا نجاهلكم أبو نجيني سنرت هاجراتو نتي وان تكلي إسني وجههم فالمنو جهني أمنكم في الراديبسن لكم ما أنتم عليه ولنا ما اخترناه يا أبا جهل سنيفس وانتم ما نسن الرجرتني سنيفاتاتو نتلي وان إفيتين جالني فلني وجه نديسي جتشوران في الراديبسني. فأنزل الله في ذلك رب سبحانه وتعالى وان إسان جدت أمم تغنرتي آيات بوسي جتشو سورة القصص آيات شنتمي لما هنگ آيات شنتمي شني الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالكم ولكم وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. آية نجهوخن سبب سنتي إسان الرتي بوتي جتشو. أبليا إسلاما سيرانغا ركون رسولا في صلى الله عليه وسلم صحابوت إساني مدتشو ترتتنا dhiibbaan ummanni Qurayshii amantii Islaamaa dhabamsiisuuf godhaa turan waan laaftuu tanatti himamtee dhumtuu miti. Waan hanga ammaa dubbanne tana faadha fakkaattii jechuu. Obboleeyyan kiyya, yoo if booda deebinee siiraa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam kan waliin laallu taate, haala gaafii fi deebiititti torbaannan eega sagantaan tun eegalamte kaasnee hanga guyyaa har'aatitti barnoota jajjabaa, barnoota hedduudha wal barsiisaa turre jechuu. Sanirraa waan isin dhibe woo gaafachuu barbaaddan, waan siiraa tana keessa tuqaa turre keessa deddeebinee waliin laal. Akkaan if duratti hin deemne, waan if duraa tana ganaan gaafii irraa qopheessee jira. Dur siiraa rasuulaa rabbii sallallahu alaihi wasallam dhagayaa turtanii haala sanii jechuu. Obboleeyyan kiyya, obboleeyyan islaamaa, san dura immoo bara shanaffaa eega hijiraatii ummata gurguddaa dhufee islaamummaa fudhatee hunda irraa haasoynee turree jechuu, akka Umar ibn al-Khattaabii fi Hamza ibn Abdulmuttalib faan dhufanii islaamummaa seenuudhaan rasuula rabbii jabeessuu bira dhaabbachuu, islaamummaa tana dirre baasuuf gargaarsa guddoo rasuulaaf sallallahu alaihi wasallam tahuu isaanii hunda dubbachaa turree jechuu. Wanni nuti waan tana hunda walitti himnuuf, obboleeyyan rabbii, ija guduunfataniituma akkanumatti nuti muslimaa rabbitti amanna, ergamaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dhugoomsina, isatti amannaa, namni nuti isarra jaalannu hin jirtu jechuun hin taatu. Ilmi namaa kun guyyaa arraa kana yoo waa isa gaafatte, waan addunyaa tanarraa wanni inni siin himne hin jiru. Yoo immoo dhufnee qur'aanaa fi hadiisarraa wal gaafannu taate, irra hedduun keenya waan kanarraahuu cufaa jirraa jechuu. Jalqabumarratti maaliif seenaa ergamaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana karaa gaafii fi deebiisaatiin wal barsiisuun dirqama taatee jennee gizee wal gaafannu, namni osuma deemuu jijjiirama teeknooloojii kanaa wajjin, jijjiirama amataatii fi bakkaatii fi haalaa wajjin, namni kun diin ifii irraanfataa, akka nama itti ilaallatu hin qabne. Uswatun hasana rabbi subhaanahu wa ta'aala itti ilaallannaa gaarii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isinii goone ja. Akkamitti yoo nabi Muhammad kana maalummaa isaan beeyne, nagaa fi rahmanni rabbii isarraa haa jiraatu, yoo haala inni islaamummaa tana itti qeebalee asiin gahe hin beeyne, yoo cinqii inni keeysa dabare hin beeyne, akkamitti islaamummaan tunuu amantii dhugaa nuuf fakkaatee qabachuu dandeenya? Nuti yeroo ammaa tanatti islaamummaa laaftuu ta yeroo barbaanne ol kaanee salaannu, ta yeroo barbaanne itti dhiisnu, tan yeroo barbaanne waan rabbiin itti nu ajaje dalaynu, tan yoommoo nutti toluu baanne walit dhiisnee waan biraa keessa kunnu, islaamummaan waa tanaa miti. Obboleeyyan islaamaa, mee laala, cinqii akkamii keessa ergamaan keenya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dabranii, rakkoo hanganan ja'amne keessa sahaabonni isaa irratti du'aa, inni irratti xiqqaachaa, irratti arrabsamaa, saaxiree ja'amaa, kijibaa ja'amaa, adda qoqqoodaa ja'amaa, quraanni ati qaraatutu walaloodha ja'amaa, rakkoon hanganaa hin ja'amne afaan keenya dubbachuu ulfaatu hundi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti gaggeeffamtee, rakkoo tana hunda obsee rasuulli rabbi ummata isa ajjeesuu deemu, ummata isa cinquu deemu hunda seeqaa, gorsaa, ifitti as dhiheessaa diin kana asiin gahe jechuu. Diin nuti arra laaftuun laallee miilaan irra deemaa jirru, diin nuti gariin keenya akkuma ummata diinaa kanarraa taheehu himachuu itti qaanfannu, diin ergamaan keenya irra caalaan khalqii rabbiin addunyaa tanarratti uume rakkoo hanganan ja'amne tanaa wajjin obsee, sabbaree, maatii isaa irra dhabee, sahaabota isaa meeqa irra wareegee, jiruu isaa guutuu irra dhabee, amata 23 keessatti asiin diin kana nun gahee jechuu. Diin isaan itti caban, diin isaan itti okkolan, diin isaan irratti wareegaman, diin isaan lubbuu isaanii itti kannan, diin isaan sayfiin mogoleen isaanii irraa haamamaa turte, diin isaan maallaqa isaanii irratti fixatan, ka jiruu isaanii kannan, ka dhiiga ifii dhangalaasan, diinsaniitu arra as nu gahee. Nuti immoo laaffisnee laallee miilaan irra deemu jirraa jechuu. Ikhwata alkiraam, obboleeyyan islaamaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haalaa fi amala keenyaas nu haa tolchu. Akkanumatti gaa daqiiqaa muraasaa hafe mee boqonnaa gabaabaa fudhanneeti, boqonnaa gabaabaa kana hanga sagantaan tun dhumtu daqiiqaa 10 gorsuma siiraa rasuulaa sallallahu alayhi wasallam irraa taheen walitti deebinaa. Obboleeyyan keenya, baarakallahu fiikum, boqonnaa gabaabaa kanaa wajjiin turtii gaarii. يا ربي من obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliin qabnu wal jibbinee boodarraa kaladdaan bahanii. Rabbii jecha wal jaalannaa yaa ikhwaanii, akka sahaabota duraanii obbolummaa fakkii isaanii warra dhaabbatu borga dida rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbii mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliin qabnu wal jibbinee boodarraa kaladdaan bahanii. Kan karaa khayriin nu qajeelchu, kan nurraa guddatu gaddaa gammachuu, kan Rabbiin sodaatu hiddisaa dhugaa Rabbiitti amane, nurri toohidaa kan irraa ifu daraan dubbanne. Yaa Rabbii mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliin qabnu wal jibbinee boodarraa kaladdaan bahanii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan islaamaa, inshaallah dogongora har'a uumameef dhiifama isin gaafachaa, inshaallah mee warri sararra jirtan bilbila sagaleen wal qixxeessine jaanii namni bilbiloo jiraate nama garee takka yookiin lama keessummeessinee daqiiqaa 10tti sagantaa wal dorgommii barnoota islaamaa tan arraa tana xumurree keessaa baana. Yoo dandeessan inshaallah mee bilbila kana yaalaatii sagaleen teessan yoo sirritti dhagayamtu taate itti fuufnee inshaallah garee lama takkaa fi lama keessummeessinee sagantaa tana xumurra. Salaanni asriitillee nu biraa dabraa jira. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Akkas egaa obboleeyyan, neetworkiin sagalee teessanii dhagayamuu dinnaan gara gorsaatitti kunne. Gorsa kanarraa waa hedduu barattan jennee abdii gonnaa. Siiraan barachuu turre tan haala gaafiif deebisaatiin wal gaafachaa irra walii bahaa turre tan amma haasa'u jiru tana fakkaatti. Waan achi booda jirtu wanni hin haasawiniif sababni waan gaafiileen darsiilee as booda jirturraa baatu hedduun jirtuufu if dura isinii himurra ifumaaf gorsa amma dura dabarsine tokko tokko walii tuqaa isin eegu ture. Yoo dandeessan bilbilaa irratti hirmaadhaa. Baarakallahu fiikum. Maasha Allah. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maqaan keessan eenyu uktii? Sagalee teessan ol kaasa, baarakallahu fiikum, akka wal dhageenyu. سعادة. Sa'aadaa eenyuti? سعادة ترى. Sa'aadaa Turaati? سعادة ترى. Sa'aadaa Turaa eessarraayi? مقالة سعودي عربية أفار. Eessarraa uktii sagalee ol kaasii si dhageeyutti hin jiru qaceellotti. Saudi Arabiyaa. Magaalaa tamirraa? Magaalaa Haraffaa Arbaaxin. Namni lammaffaa? Hello? Hello, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أختي مكان كين يسرى بالبيت. Zabidaan jedhama Kuweetirraa. زبيدة أنيوتي. Zabidaa Abdurrahmaan. كويت. Islaamaanu sagalee tiyya sirri dhageessanii? Ni dhaga'an. Hayyee daawwattoota wal dorgommii barnoota Islaamaa gareen jalqabaa seentee jirti. Yoo sirrii wal dhageeffannee sagantaa tana itti fufna. Obboleeyyan keenya shamarranii lamaatu sararra jira. Tan jalqabaa Sa'aadaa Turaa Saawud Arabiyaa magaalaa Farbaaxin akkasuma Zabiidaa Abdurrahmaan biyya Kuweetirraa bilbiluudhaan wal dorgomuuf qophaa'anii jiranii. Islaamaanu baga nagaan gara TV Islaamaa bilbiltanii carraa gaariin isinii hawwa. Jalqaba irratti namni gaafii gaafatamu Sa'aadaa Turaa Farbaaxin irraayi. Sa'aadaa gaafiin jalqabaa namni yeroo jalqabaatiif رسول ربي صلى الله عليه وسلم صلاة الغائب الرت صلاة أين؟ أبا ذر. الله أعلم. أبا جهل جته؟ الله أعلم. بيك. هي. هي. زبيدة. نين دقا أستاذ. قافو ما هو الفكاتو سن ديبسا. Mee kaafira naa deebi'a. Namni yeroo jalqabaatiif rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam salaata janaazaa takkaanuu salaatul ghaa'ib irratti salaatan eenyu? Najjaashi. Najjaashi jette? Aywa. Okay. Gaafii lammaffaa Zabiidaa sumaa gaafatama. Ayi. Du'a nama amma maqaa xuuxee kana rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam du'uusaa akkamitti beekee irra salaate? Namtichi san biyya biraa jira, rasuulli immoo yeroo sanitti makkan jira. Najjaashii yoo taate najjaashiin biyya habashaa jira, du'uusaa akkamitti beeke rasuulli? Wallaahi hin beeku, Allahu a'lam. Hin beeka. Sa'aadaa. نعم. Mee gaafii tanaaf deebisaa kan du'uu najjaashii. Beeku ustaas gaafii nu jijjiirtanii. Gaafii akkaan ulfaatti nu jijjiirtanii hin beeku anillee. Hin beeku jettee? Dhuguma jechuun jira. Okay, jazakumullah. Gaafii sadaffaan isin gaafadha. Sa'aadaa gaafii sadaffaa si dura gaafatama. Hayi. Gaafa najjaashiin islaamawu gaafa islaamummaa najjaashiin qeebalu murna akkamiitii isaa waliin gara islaamummaatti seene? Eenyu faatu isaa waliin islaama? Uummata baay'ee isa wajjin islaamee warri isa wajjin turanii garuu amma namaa gana deemuu hin danda'u. Nama osoo hin ta'in fakkeenyaaf warreen akkamiiti warreen isaa waliin islaamummaa fudhatan? Warreen akka isaa isa wajjin isa jala hojjetaatiin hin turan jechuudha. Okay, hayyee. Zabiidaa too? Zabiidaa. Nan dhagaa ustaas. Najjaashiin yeroo islaamummaa fudhatu isa malee warreen islaamummaa isaa waliin fudhatan eenyufaadha warreen akkamiiti? Warroota isaa jala hojjetan malee ebaluu jechuun hin beeku anillee. Jazakumullahu khairan isin lameenuu gaafii gaafatamtan gaafiin ulfaattuu fakkaatte. Gaafii sadaffaatun deebisaan yeroo najjaashiin Qurayshii najjaashiin rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam amananii diina islaamaa kana qeebalan warri isaa waliin islaamawee ummata qeesota warreen amantii isaanii keessatti akka ergamaan dhufu beeku turan warreen saniitu najjaashii waliin amantii fudhatee jechuu qisiisiina wa ruhbaan. Warreen ja'amanii obboleettiin teenya gaafiin jalqabaa gaafiin duraa namni yeroo jalqabaatiif salaatul ghaa'ib rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam irratti salaatee eenyuun je'ee sa'aadaan allahu a'lam jettee zabiidaan immoo najjaashiidha jettee sah najjaashii irratti rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo jalqabaatiif salaatul ghaa'ib irratti salaatan. Obboleeyyan keenya adda baasuuf jechaaf salaatul ghaa'ibii fi salaatul janaazaan salaata nama du'e irratti salaatamu. Ghaa'ibii fi janaazaan immoo akkaataa itti wal dhabanii jira. Salaatul ghaa'ib salaata ati nama du'eef salaattu osoo namni du'e san si bira hin jiraanne san ghaa'ib jedhaniin. Salaata ghaa'ib jechuun salaata ati namicha du'e san irratti salaattu kan namni san qaamaan si bira hin jirre reefki isaa si bira hin jirre saniin immoo salaatul ghaa'ib jedhaniin. Salaatul janaazaan immoo ha janaazaan si dura jirtu fuullee if keessee irratti salaatuun salaatul janaazaa jedhaniin. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam jalqaba salaatul ghaa'ib namni irratti salaatan fagoorraa kan najjaashiin biyya habashaatitti aakhirame rasuulli rabbii immoo sallallahu alaihi wasallam makka jiranii najjaashii irratti yeroo jalqabaatiif shari'aa islaamaa keessatti salaatul ghaa'ib karaa godhamuunu du'a najjaashii boodaa jedhanii ulamaan gurguddoon ibsitee jechuudha. Du'a najjaashii immoo rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rasuulatti gara jibriiliin waxyii itti godhe rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam najjaashiin aakhiramuu isaa waxyiidhaanii beekee jechuudha. Gaafii sadaffaa gaafa najjaashiin islaamaa eenyu isa wajjin amane gaafa jettu qeesotaa fi warreen gurguddoo amantii san keessatti sadarkaa gurguddoo qabani gaafii deebisaa tana gaafii takka sirrii argachuun zabiidaan mo'attee obboleettiin teenyalleen tattaaffii gaarii gootanii sa'aadaa turaa fi zabiida abdurrahman saudi arabiyaa fi kuweet irraa hedduu galatooma baarakallahu fiikum وجزاكم الله خير الجزاء وأحسن الله إليكم. أكسي أبليين كين هدو غلطوما غرين لما فايو جراتي غافي ديبسا تينا أكما أرمان قدي خانتي تي أوفنا ديفا أبليين سغالي واللغيو لبنان غرا غورساتي فرادي بنس إلى مرنا هدوتو أما جدو تي غافتما يو خنمني قباوي بالبلو جراتي دقيقة مراسة خنيني فيتي نجيان هكستي الدبانة جتو بارك الله فيكم. نجراني السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أستاذ أنا مدي بي وايد بشور بعدي. أين أنا سعداء دوتون سجنتان كوني يروح دوروني بيوت كيسا أردف halkan keessa qixxee achi darbee nu bira jira waan ta'eef yeroo kanatti bilbilaan dubbachuun baay'ee ulfaata nu biratti xiqqoo sa'aatii takkas taasisa duubatti nu sissitanii jecha barbaadetti. Inshaallah yeroo muraasa booda guyyaa 2-3 booda sa'aan biyya kanatti taraa takka if booda deebiti maybe akka jettan kana arkachuu ni maltanii rabbi sa'aas nu haa laaffisuu wanni beekuu qabdan guyyaan kun guyyaa jummataati. Akka salaata irraa baaneen dhufnee sagantaa tana isinii dabarsina hanga dandeenyetti inshaallah akka isinilleen qooda irraa fudhachuu dandeessanitti sagantaan tun akka isinii qophooytu goona sa'aadaa teenya jazaakillahu khayran yaada nuu kenniteef hedduu galatoon inshaallah. Jazaakillahu khayran. Inshaallah namni lama wal bira seenaa gaa warri gaafii fi deebisaa gaafatamtan baarakallahu fiikum. Hello namuma tokko isin gaafii gaafachuuf ol deebite akkasi obboleeyyan keenya baarakallahu fiikum salaat alghaa'ib namni salaamu alaykum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Eenyu fi eenyu sararra jira maqaa keessan hima baarakallahu fiikum. Maqaan kiyya Rihaanaa jedhama magaalaa. Rihaanaa eessarraayi? Makka. Saudi Arabiyaa. Aya Makka maasha Allah. Namni lammaffaa ni baate Rihaana. Naam. Akkasumatti nu obsaayyee. Eshi eshi. Obboleettii teenya si waliin bilbilteetu keessaa utaalee. Eshi. Yoo dandeenye si qabna keessa deebisne yookaan nama biraa si barbaanne. Eshi eshi. Yaa namni wal jala bilbilaa baarakallahu fiik ati akkasumatti nu obsi sagaleen tiyya sirrii sii dhageemtiimi. Ni dhaga'ama ni dhaga'ama. Akkasiifuu qaama qalbiin gaafiif of qopheessi baarakallahu fiik. Jazaakumullah. Akkas egaa obboleeyyan islaamaa namni Hedduu gaaffii deebisaa tana irratti hirmaachuu fadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu hundaahuu warra khayrii irraa harkatu Rabbiin nu haa godhu. Salaamu alaikum. Hello. Ana. Rihaanaa malee namni haarawa seene. Salaamu alaikum. Hello. Ciccitu jira hin dhageemtu sagaleensi inshaallah namni biraa yoo bakka isii bu'e. Inshaallah obboleeyyan keenya bilbilli isin irratti bilbiltan iskiriina irra kun harka kiyyoo argaa jiraattan waan gurraatti kanarratti kan isinii barreeffamee jiru suuraan iimoo immoo fuula dura isaa teessee jirtu suuraa iimoo tana laala bilbila lamaan kana yoo lakkoofsa dura itti galchinu hin beeknu jettan 001 yookiin 001 763 jee akkasitti itti fuufa lakkoofsa san seef godhachuudhaan nu bilbiluu dandeessan baarakallahu fiikum. Rihaana sarara jirtaati? Ee anji sarara mara jira ustaaz. Rihaana taahi inshaallah namni lammaffaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Uktii maqaan kee eenyu sarara bilbilte? Hayaat naan jedhan. Hayaat? Ee. Eessarraayi? Riyaad irraayi. Riyaad. Sagalee tiyya sirri dhageessaa? Hello. Hello Hayaat. Siin dhagahee. Sagaleen tiyya sirri siif dhageemti? Ee ni dhagaamti. Jazakumullahu khayran daawwattoota TV Islaamaa kanneen sagantaa wal dorgommii barnoota Islaamaa daawwachaa jirtan murni lammaffaa takkaanuu garee lammaffaa sarara irratti argamti. Wal dorgommii garee lammaffaatiif kan sarara irratti argamu Rihaana Makkaa fi akkasuma obboleettii teenya Hayaat Riyaad irraa isin lamaanuu baga nagaan gara TV Islaamaa bilbiltanii carraa gaarii namni jalqaba gaafii duraa gaafadhu Rihaanaadha. Rihaana ni dhageessaa? Ee ni dhaga ustaaz. Okay. Amma waa'ee du'a Khadiijaatirraahi gaafii isin gaafan. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ergamee bara meeqaffaa irratti haati mana isaa tan jalqabaa Khadiijaan irraa duute? Maal irra naaf deebi'aa ustaaz? Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ergamee bara meeqaffaa keessa Khadiijaan akhiramte yookaan duute? Isaa wajjin jiraattee bara meeqaffaa keessa moo? Inni nabiyyii tahee waggaa meeqatti? Gaafa Wallaahi ustaaz yookaan jidduun dubbii tana afaanitti isin qaburee takka waa isin gaafachuu ganummaanu. Ani amma gaafuma tiyyaaf deebisaa wal dorgommiif dhufte wal dorgommiif dhufteeti. Isima jechuun ustaaz ammaaf yaalimaaf isinitti dhufe malee wallaahi tanaan gizee lama isin hordofuu kiyya tana akka tasan naa seene. Okay. Inshaallah tana mee ima bukkora jedheetumaan isinitti seene jechuudha. Hayyee gaafa Khadiijaan duutu numa yaalli waggaa 5 jettu 7 jettu 8 jettu 9 jettu 15 14 16 jettu. Okay. Gaafa Khadiijaan akhiramtu Rasuulli Rabbii ergamee waggaa meeqa? Waggaa 17. 17 jette? Eewa. 17. Haya. Hayaat. Hello. Hello. Hayaat na dhageessaa? Hello. Hello Hayaat sagaleen tiyya si bira jirti? Sagaleen kee ni ciccita garuu sirriitti hin dhageenya waan ta'eef. Qaama qalbii nu dhageeffachuu jirtaati? Sagaleen tiyya amma siif dhageemti? Ni dhageenya. Hayyee yoo na dhageesse gaafa Khadiijaan duutu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ergamee waggaa meeqa? Maal jette? Obboleettiin teenya sagalee tiyya sirriitti dhagayaan jirtu dhiifama inshaallah nama biraa yoo bakka isii buustan malee gaafii takka gushanfaa gaafachuun ni ulfaatti. Anillee. Mee ustaaz takkitti sanitti mokkoradhu. Hayyee. Waggaa 42. Waggaa 42 jettee? Eewa shakki maal inshaallah. Ayyee jazaakillaahu khayran. Rihaana ati sagalee tee sirri dhagaya. Mee nama biraa si haa galchanii nama biraa wajji wal dorgomta dhiifama nu godhe akkasumatti obboleettii teenya ta lammaffaa sagalee sii sirriitti dhagayuu hin dandeenye. Hello? Inshaallah nama biraa bakka buusu jiranii Rihaana na dhageessaati. Wallahi dhagaa jiru jazaakallah ustaaz. Baarakallahu fiik. Anillee sagaleen ta'e dilasii miti numan dhagaye garuusi suuta jecha nama lammaffaa seenee yoo jiraate. Assalaamu alaikum. Hello? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukhtii sagalee tiyya ni dhageessaa mee sagalee ta'e adda baasi sootiin ta'e dhagayamtu. Ayyee ni dhagaa sirriitti. Maqaan kee eenyu eessarraa bilbilta? Xaayifa. Maqaan kee eenyu? Bintu Islaam. Bintal Islaam? Maqaan kee Bintal Islaam maashaallah. Xaa'if irraa? Na'am. Hayyee Bintal Islaam gaafiin jalqabaa. Gaafa Khadiijaan aakhiramtu gaafa Khadiijaan haatii warraa rasuulaa jalqabaa aakhiramtu rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo sanitti ergamee waggaa meeqa jira? 10ffaa. 10ffaa. Hayyee 10 jettee? Hayyee gaafii lammaffaa si gaafadha. Hayyee. Rihaana. Naam. Na dhageessaa? Dhagaa hojjetu. Bara san Khadiijaa malee namni fira rasuulaa kan biraa namni du'e eenyu? Maqaa beektaa? Baruma Khadiijaan aakhiramte kana namni tokko kan firummaa jabduu rasuulaa wajjin qabu aakhirame namni san maqaan isaa eenyu? Abu Xaalib. Abu Xaalib jettee? Inshaallah meeshee. Inshaallah Abu Xaalib jettee. Yeroo sirrii taate booda waliin laalla. Bintal Islaam. Naam. Namni zamana Khadiijaan aakhiramtu san maatii rasuulaatirraa aakhirame eenyu? Adeera isaanii Abu Xaalib. Abu Xaalibi? Atis Abu Xaalib isinis Abu Xaalib jettee. Gaafii sadaffaa Bintal Islaamiin dura gaafadha. Barri Khadiijaa fi Abu Xaalib aakhiraman kun bara maalii jedhamuun yaamama seenaa Islaamaa keessatti? Bara gaddaa amnu huzni. Bara rifaasoo. Hayyee Isin qajeelchaa kaasirriisaa. Naam. Barri Khadiijaa fi Abu Xaalib keessa aakhiraman kun taariika Islaamaa keessatti bara maalii jedhamuun moggaafame? Baruma gaddaa inni baranne ustaazame kanatti. Bara gaddaa jettanii barattanii? Maashaallah jazaakumullahu khayran obboleeyyan keenya Rihaanaa Makkaa fi akkasuma Bintal Islaam Xaa'if irraa wal dorgommii tanarratti hirmaachuu keessaniif hedduu galatooma. Obboleeyyan kiyya gaafiileen sadeen isaan gaafataman akka armaan gadii kana. Gaafiin tokkoffaa Khadiijaan rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam ergamee bara meeqaffaatti irratti aakhiramte kan jedhuuf obboleettiin teenya Rihaanaan 17 yookiin 42 jettee hin arkanne. Obboleettiin teenya Hayaat immoo bara 10ffaa jettee deebisaa sirrii argatte. Gaafiin lammaffaa baruma Khadiijaan keessaa aakhiramte kana keessa maatii rasuulaatirraa sallallahu alaihi wasallam namni du'e eenyu jechuun gaafanne isaan lamaanuu Abu Xaalib jechuudhaan deebisan isaan lamaanuu arkatan. Bara Khadiijaan duute kana ji'a tokkoof waa xiqqoo muraasa booda Abu Xaalib adeerri isaa kan akkaan isa bira dhaabbatee isa gargaaraa ture isa jabeessaa ture aakhiramee innis itti fuufe. Gaafiin sadaffaa barri kun bara maalii jedhamuun yaamama? Takkaanuu moggaafamee jennee gaafanne caamul xuznii jedhamuun seenaa Islaamaa keessatti ragga'ee jechuu bara gaddaa. Bara gadadoo jaanii isaan lamaanuu bara gaddaa jaanii deebisanii sirritti argatan. Obboleettiin teenya Bintal Islaam Xaa'if irraa bilbiluun gaaffii sadeen gaafatamteef sadeenuu sirritti deebisuun injifattee jirti. Obboleettiin teenya Rihaanaan immoo gaaffii sadeen keessaa tokko qofa dhabdee gaaffii lamaan sirritti deebistee. Isin lamaanuu hirmaannaa keessaniif hedduu galatoomaa. Baarakallahu fiikum وجزاكم الله خير الجزاء وأحسن الله إليكم. ما شاء الله. أكسي وبلين إسلاما إن شاء الله. Gaafii fi deebisaan guyyaa har'aa qopheeffanne kana fakkaatti. Rakkina walakkatti uumamee tureef dhiifama nuu godha isiniin jecha. Insha Allah torbaan dhufuu bal'inaan sagantaa tana akkanumatti gaafiilee silaa guyyaa har'aatiif qophaawan kan hin gaafatamanii fi akkasuma gaafiilee biraa dabalachuudhaan walitti kan deebinu taha. Obboleeyyan keenya jalqabarraa eegaluudhaan hanga ammaa sagantaa tana suduudaan warreen nu daawwachaa turtan hedduu galatoomaa isiniin jenna. Warri bilbiltanii irratti hirmaattanii wal dorgomtan ulfaadha. Akkasuma warri bilbiltanii wal dorgomuudhaaf tattaaffii guddoo godhaa turtanilleen baarakallahu fiikum isiniin jechaa sagantaan guyyaa har'aa gabaabinaan hangana turte. Yoo rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala umrii nuu kennee fayyaan torbaan dhufu walitti nu deebisu taate jummata sa'a akkanaa tana wal arkinaa jechuudha. Rabbi warra torbaanii godhee jummata naanneessee guyyaa akka har'aatiin walitti isin nu haa deebisu jechaa sagantaan guyyaa har'aa asuma irratti xumuramtii. Nageetti kan isiniin jiru ana ibsaa dhugaati. Hanga torbaan dhufu nagaa wal arkinutti. Haadaa wabillaahi tawfiiq wa aakhiru da'waanaan alhamdulillaahi rabbil caalamiin. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي من خلي أقولي تغيرها جعلنا خولي قبله والجيبني بودرا خلد البهري. ربي يتوجالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أقول ما فكساني والردابة برقة رحماني جلا نوها قدويني. يا ربي من أخلي أقولي تكريتها جعلنا خولي القبلو والجيبني كان كلا خيرين نقجيه الجو كان نراقدتو قد قمتشو كان ربي صداتو خيفي زادوك ربي التمني نوري توحيدا خان الرائف يا ربي من خلي أقولي تقريدك جعلنا قولي قبلو والجيبني بودرا خلدان بهني.